Waaqayyo isiniif haa ta'u, hordoftoota kiyya. Har'a garuu dubbachuun dirqame jechuudha. Dubbachuun dirqame waa'ee dubartii yookaan manguddoo jaartii guddoo sanaa umuriin deeme dhagaadhaan reebamtee duute yeroo jedhan baay'een gadde jechuudha. Namni haadha qabu dhugaa dubbachuuf haadha namaatti harka ol hin fuudhu. Osoo waa feete taate haati sun jechuudha. Manguddoon sun jechuudha. Waraabessarratti arganidha. Yoo waraabessarratti arganii ofiishiitiin waraabessarra teesse malee namaaf miti jechuudha. Sanuu eessatti argan halkan gurraacha. Maal osoo hojjetanii argan jechuudha. Waraabessarratti arginee jedhan waraabessarra yaabbatteedha. Waraabessarra yoo yaabbatte seera sagamtu immoo nama waraabessarratti argitan ajjeesaa jedhee seera baase. Maammata sagamidha. Iddoo kamirratti barreeffamee jira. Nama waraabessarra deemu osoo argitanii ajjeesaa jedhee seerri isaanii eeyyame eenyudha. Jaartii kana kan ajjeesan jechuudha. Uummanni keenya sanuu afaan Oromoo dubbachaa uummata Oromoo ennaa jiran dhugaa waqa akkaafu gowwaadhaan jedhan. Akkaafu gowwaan dhuguma gowwaadha. Jaartii du'uu kaatee ofiittuu umurii fixatte sababiima kan biraa sababeeffachuu waraabessatti maxxansanii ajjeesuu maal jechuudha. Osoo waraabessaan deemtes mirga eenyutu kenne haadha namaa ajjeesuudhaaf, manguddoo namaa ajjeesuudhaaf. Haadha namaa ajjeesuudhaaf eenyu mirga isaanii kenne? Haadha isaanii mana keessa kaawwataniitu kan nama dhagaadhaan cafacafanii ajjeesummaani. Haati isaanii mana jirti kan isaanii. Uummata amma sana viidiyoo argeera. Ijoollee akka jiranitti ijoollotadha. Namni haadha dhabe hin jiru, namni samaa irra gadi dop jedhee gadi bu'ee hin jiru, haadha keessaa baheera namni. Akkamiin haadha osoo qabu, haadha namaa jechuudha. Osoo humaa isaaniin hin miidhin, osoo humaa isaaniin hin godhin, sababuma oduu kana dhagaaniif jecha itti yaa'anii dhagaadhaan qaxaqqaxanii ajjeesu. Ulfaatu kun. Dhagahuufu baay'een ulfaatu dhugaa waaqa. Naman saalfachiisu. Baay'ee nama saalfachiisa. Na haadha osoo qabanii haadha namaa ajjeesu, haadha namaa reebuu, haadha namaa akkas godhanii lubbuushii dhabamsiisu jechuun. Faayidaa barbaachaaf duruu namni maqaa hin jirre namatti moggaasa. Maqaa fedhe sitti moggaasuu danda'a. Innaa dhugaan namaa mo'achuudha yeroo lama kan inni mul'atu dhugaan namaa. Feesbuukii irra yeroo darbe deddeebi'aa ture waa'ee manguddoo kanaa jechuudha. Waraabessa irratti argamtee hee jedhamee jalqaba kolfamaa ture. Anaan garuu waan sanaa galuu didee hin kolfines hin boonyes ani. Yeroon kana dhagee jechuudha. Boodarra garuu dubbichi immoo ennaa dhufu kan biraa ta'ee dhufe. Qabeenya dubartii irraa fudhachuu fi warra dhageetti qabu warra soorattootaa isaantu bukkeetti jira jedhan. Amma gaa dhugaan galgalaan galtinni jedhan isa kana argitanii dhugaan nama yeroo lama galti galgalaan galti jechuudha. Tokko dhugaan kan galtu yeroo namni sun du'ee dhugaan nama sanaa hin dhagaamu. Dhugaan nama sanaa hin baramu yoo namni sun lammata yeroo namni sun hidhamu dhugaansaa guyyaa guyyaatti bahaa deema jechuudha. Maaliif akka hidhamee akkamitti akka hidhamee qorannoodha. Innaa dhugaan namaa boodarra gala jechuudha. Erga namni sun du'ee tokko erga namni sun hidhamee jechuudha. Manguddoon kunillee erga duutee lubbuun shibee dhugaan jiru gadi bahe jechuudha. Dhugaan jiru gadi bahe. Kanaafuu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Baay'ee dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Nama jedhee hamma sanatti iyyee maal jedhu keessa namni tokko akkamitti waaqa kan sodaatu kee dhabame. Namni qo'aa dhiisaa jiru dhabame. Haadha hiyyeessaa hin jiraattu jechuudha. Hiyyeessi hin jiraatu jechuudha. Biyya kana keessa xiqqaan hin jiraatu, guddaan hin jiraatu, hiyyeessi hin jiraatu. Baay'ee rakkisaa jechuudha. Sanuu immoo haadha dubartii akkana dulloomte dubartii akkana akkas gochuu jechuun abaarsadha. Abaarsa tokko tokkoon nama abaarsa ofitti fudhate jechuudha. Namoonni kana raawwate hundisaa kana irratti hirmaate hunduu hin abaarama. Qalliin hin jiru. Tokko lubbuu baasaniiru. Lammaffaa haadha isaanii akkana godhan jechuudha. Haadha kee kabajeedha. Akka musliimaatti warri musliimotaa jechuudha. Haadha isaanii rabbii gaditti haadha isaanii jaallatu. Haadha isaanii abdatu jechuudha. Rabbi isaaniitti aansanii jechuudha. Holmaashii nurraa hin bahu miilashii yoo dhiqnallee nurraa hin bahu jedhu. Dhugaa dubbachuudhaaf dhugumadha. Haati ofii jechuudha waan isheen namatti dadhabdee
hamman hinjedam dom sarra kasechu guya dom sarra kase wanteshe namatti baste wanshe namatti dadabde baaye jawade yechu kanafu kana kaffalu fin hindandam irra darbe namni hada jasa jallatu hada mana qabu tokko akamti hada nama dubarti nama jarti guddo akana akasgoda ajaiba wambiye kenye kesa yuro hundumachu baye nagaddisi se kanara wachun sanechu sirri miti akastana ni tonqai se tonoqolu saqani rebu daka jesu daka karastana tonqai baize afura hamada no jetamale fonsati midina mumasati midika no jeta namni sun oso setanni sa sun akana golu kiyabe nama normali nama nagada jarti kan rasi afurche warabisi chedu gumatana warabisa kayabachi warabisa fana kan demsu kiyaba sukanu fayyata tinagana mukulkulutat namasrita techuda male namatoko afura foni nakamti foni afurri fona kamti rebe ajesa kun afura dabara warabisriya batedem dejechu afura dako wani jar argamuti techu afura hama setanachu setanani ijan argu jira singesa ani jayin argu ija kana ni argamtu setan ija foni tinjechu kana jartin kun lerof warabisra demtu duguma demtetti tana namni ija foni kana argu tasanjiru setan aka setan nam argamtu kanafu nama akkanat qatakatani ajesechu giretshe amadu warti kana enyutu tigafata madu ashiti enyutu gafata enyutu tigafata serri jira biye kan serri nama kana ajjesa jedera enyu tu gaba da wai duwarti kana dugawa qaba ina magaddisi zawayin biye kenya chuda nan gadde namni firan qabutanan lammin qabutanan obbolessa garin qabutanan hin sodata mujechu nama isa ilalu tokko hin qabutanan abban fede dufe mana sirra fudata lafa sirra fudatechu firan qabutanan abban dufe akka fede sitita achu dufe ha lammin qabutanan oso lammi qabatte oso fira qabatte oso obbola qabatte akkanan taatu turte yona firotan qabdu obbolotan qabdu echu oso obbolota qabatte ma in sodatamti hin kabajamtisi akan mana monni ba ember fira wanin qamne fi worren wan ba ye goda manjuru lammi wanin qamne fi obbra nama sodachi su tokko nama sodata mu tokko wanin qamne wanti yaran ba ye isan riga wala tokko la monti dubarti kana jarti manguddo kana kamudate kan mada ba ye na magaddisi sa wan biye kenya kesana anyways waqayyo sanita araramu garu worreye kagana rawatan abar sadasi firdi sinuma argatu hada hamma kana gesu jarti umuri hamma kana kabanni kammalu daga dal mali rebani ajjesu tokko tokko sani hundi sani hin abaram amma dubarti kana injiratan amma dubarti ngunilla umuri nyatetti waso ofu mandu te umma mi te mato ko nyatetti to tikkat jatama olintati isangaru hamma kana nyatan kanu mada dabo jechu